Hello, ana Jaafar. Seenaa ajaa'ibaa kan jireenya keessan qaceellootti jijjiiruu danda'u qabadhee isin dhiyaadhee jira. Isin hin dabrin. Three principles of life. One, when you are happy, never give a promise anything to anyone. Two, when you are angry, never reply to anybody. Three, when you are confused, never make a decision. Jaartiin takka manarraa fagaattee deeminsa eegalte. Sokkaa jennaan jecha afaan Oromootiin. Kana manguddoon ollaa isii jirtu gortee maal jettiin komii dhiyeessiti waa'ee jaarsasii. Jaarsa kiyya kun hedduu jechaan na miidhu jira. Jechi isaa san mana keessa na jiraachisu na dhorkee jiraati. Yoo arraan tanatti dawaa naaf hin laanne ani mana sanitti hin deebi'u. Sokkaan deemaa jettee manguddoo kanatti himatti waa'ee rakkina jaarsasii. Kana manguddoonis maal jedhaa manguddichi yaa ilmootiyya kuni rakkina hin qabu. Kana jettee manarraa fagaattee bultii kee hin balleessin hadaraa hin deemin qoricha yookaan dawaa xiqqaa tokkoon siif qabaa dawaa kana yoo fudhatte rakkina keetiif furmaata ta'a jedhan. Immoo waan si ajajee tokko takka bishaan shiggii leetira 2 fidii hoottuu jedhan. Bishaan shiggii leetira 2 fiddee dhuftee itti kan itti jaarsa kana. Manguddichi bishaan kanarraa fuudhee banee gubbatti hasaase achi siqee irratti hasaasee cuqqaalee itti deebise jechuudha. Hogguu bishaan kana isii harka kaayee maal jettiin bishaan kana yoomiin itti kannaa guyyaatti hogguu meeqaan jaarsa kiyya kana obaasaa jettee gaafii gaafatte. Lakkii jaan bishaan kana isa san obaasuuf osoo hin taane jaarsa kee obaasuuf osoo hin taane bishaan kun siif dawaan isaa nuti qoricha godhuuf deemnuu fi jaarsa kee osoo hin taane sin wallaanuu deemaa jaan. Naaf hin galle mee naaf ibsattee gaafatte. Hogguu jaarsa kee yaa'ii eegale manatti hogguu jaarsa kee jecha hamaa gurratti hin tolle darbatuu eegale hadaraa bishaan kana burcuqqoo qiciitii afaan hin naqadhu hin liqimsin asuma qabii taa'i jaan. Dawaa kana fudhattee manatti galte jechuudha. Manguddichi siif kanna kana bishaan mana qabattee mana galti. Hogguu jaarsi sii ol seenee mana jecha adda addaatiin sii komachuu eegale. Jecha hamaadhaan isiin afaan bahuu eegale. Waan gurraaf hin tolle gizee isitti dubbatuu eegale. Akkuma manguddichi sii hime sanitti bishaan san waraabdee burcuqqoon neexee afaan hin naqatti. Osoo hin liqimsin afaan keessa qabdee teestiin. Jaarsi sii haga iyyuu haasawa adda addaa kan gurraaf hin tolleen isii gizee jeeqe booda tura keessa caljaa ni qabbanaa jechuudha. Wanni kun guyyarraa guyyatti fooyya'aa dhufu jechuudha. Jaarsi sii ol seena mana jecha adda addaa kan gurraaf hin tolletti dubbata ni lolaan arraba yookaan jecha gurratti fudhatamuu hin danda'amne isii afaan bahaa isiin caljetti bishaan afaan hin dhiqatte. Hogguu wanni kun turaa dhufe maaltu argame jechuudha. Hariiroon isaanii bifa gaariitti achi bahaa dhufte. Wal toluu eegalan. Isaanitti nageenyi uumaa eegale. Maaliif jaarsinni haasawa isiin caljettee dhaggeeffatte. Kana booda irratti manaa baatee manguddicha bira dheeyiti. Arraan tana waan si dhufeef yaa kabajamaa ollaa kiyya galataaf hin dhufeetteen bultiin tiyya toltee jaaramtee qaceeltee jirti. Dawaa ati naa kennites qaceellottiin fudhachuu jira. Garuu waan si gaafadhu bishaanaan si kanne san keessatti maali dawaan ati neete san hasaasiin ati goote san maaltu keessa jira iccitii san naa himeettee isa gaafatte jechuudha manguddicha kana. Manguddichi maal jedhan dhaga'i yaa ilmootii bishaan san qulqulluu atuma akkuma ati akkanittiin sitti deebisee ani waan itti qaree hin jiru waan itti naqees hin jiru. Ergaan maali jennaani hogguu jaarsi kee haasawu yoo ati afaan kee walitti qabdee cal jette namni tokko gizee iyyu tokko yoo use waldhabbiin isaanii daangaa hin dabru jechuudha. Adara isinis namni bultii keessa rakkoo qabu, hariiroo keessatti rakkoo adda addaa isaa qunnamee jiru, hogguu iyyiinsi dhufe, jeequmsi dhufe, tokkoon keessan bishaan afaan naqadhaa laalaa, furmaata argama. Galatooma.